nama yaaddeessa ummanni keenya rakkoo hamtuu keessa jira rakkoon ummata keenyaa ummanni keenya keessa jiru waan baay'ee nama gaddisiisudha. Harargee keessatti rakkoon akkanaa kun ni jiraata jee yaadeetuun beekwani wanni ajaa'iba isinitti waliin haa daawwannu. Tadurinada asanutti bahe kandurin jirre baradu fada bura amatola garre khano tumbarre sutani anku imagantaka kana kana garre sutani anku أنا كان الدنيا كبار ملام ملت بيان تلت نمان تلت سحان تلت إيه هارون يخنق إيه يجلال كني دولال كني وقدي أبو كنا سولجتنا ينده هارون ترتو تنا دعاء جرا بيشان دعاء تيجي ده بيشان كقولو أبو دان هارون ترتو تنا ورابطة أواز دعاء جرا خاص أنفاق أوما Kasih rakon ya aja lah jiran nami gerah kasar awam apa jira ajulen driver ramu berarti burung teh ramu pak ada rakko jira cuda rakko itu kami harus buka aja manggitu abo tu makanya rakanet botin gini kok poten wase itu mah ibarat itu mah ibarat male kayak orang gana benuwe yang kami buruan itu ibarat asma jolum marah jolum marah itu mah ibarat aku manggitu kotuk koni nicis keza Ogga galani video timatti guut irraa sanatti makana khaysa qonne to makana karu makana duga haru makana duga akasitti khinina fa garte magala bu fata fayyada qaqa ramo fi raitisani kasikini sani fi raitisa waga bono ho akam tatan bona kana dume wa matakkanat mastiran kisha qorala badda wa tikito acha khaysa bo dume namni walan kasifate bidung beek abde مدة التشاء أكسي ولا يجتشا ترى إيج جنما يجلجلا هالكنيس الربلا هالكنيس جنما سكر ويا جرو تكخلف فنبون بنيسي فام بكتو غدابا ورا بچا ترى أفتا وكسيتي ورا فايجتا وقطك كاسر راكن جلك كسيتي جيرانه يكو بيفقو فاديمني في دنا كسي ترى نفدو جي نمني أسيخ كونو سالم فاديمي ساسدي فاديمي ورابته مخينام في دچا كل بي كلام كوفا دكا باجا جيني كسو في دچا غندي غمنا كو ولي كبنا كستي خنا ولي دونا كسي باجا جين في دچا جيران غند قالو خنا غند غمنا غند قلاطا غند خنا ني وجدو كسي يعني سام باجا جين في دتن isini ne jani khatara wado le halkani guyarate nyami rakko khanati bidemani makhina dana kasu bitachajir khanafu bishan rakko hama isini tejid montumman mala kay isini tawfet qamni dimilalat qam dimilalu ganu lale bomba akagarte bishan kulkulle sheekha ramu khanawang fidu khanara bishan kulkullun wa basu da barbanna kha bishan kulkullun akay isini sen kanu sene kasu doinu bomba danu sene doinu barbanna asjalati kanatti thanela Kanafu ammaga rakkoon bishaanii kun isinitti jabaachaati kan jiru qaamni gandi dusee kun immoo aanaa meettaa jalatti argamaa ganda guddaadhaa calanqoo jalatti dhihoodha boombaa naquudhaaf maaltu ulfaate gandi kun akkamitti xiyyeeffannaa dhabee karaa jabaatee moo maali hin gaafanne isin bishaan dura isin hin gaafanne yookaan mootummaan immoo rakkoo kana furuuf waan laalee hin qabnu gaafataa jira bishaan armaa olii waan dhabameef janiiti Alamku magala jet khara garte ramis jam achirra jineteran darbama yero takka gafide akkan jinetari gaza fitatu tayeti darbu dadabun injiru ifan fanjani namni lam tante sani zakatani dufanne korkoro gama kana dadabuni jani achi dufani madda khanja kana kechatan jet achira wa walin namni dumatef Kasiti genetarin darbu rakko kharu masani jirti la bom masan ratti rakko jirti calanqo rakko jirti rakko calanqo bulcha calanqo sanatti achi jirti rakkon achuman bishan qabaniitu achuman te ambisan numa ambisani wa bishan nungau rakko marra jira nuti garu
akkuma gaafachaa dadhabnee jirra dadhabnee ifattanii jirtan ifanneeti dhiifnee akkuma teettu bishaan kun haanurraa furamudha haanurraa furamu jechuu yeroo boombuma feenaadha boombuma feenaanu dhufee dhuyuu jechuu gandiinis kophaatti qarqachuun qaba akkas barbaadna qaba Sheekh Umar keenya galatoon galatooma fayyaa ta'e karaa kam deemu jirta nutis gamas ol deemu jira karaan isaanii Sulula balla khizaro hara Gayara dara repila gene de dagara Gamachu gudoni yada dogu jiru to mara Sulula balla khizaro hara Gayara dara repila gene de dagara Gamachu gudoni yada dogu jiru to mara Ono maal itti godhatan amma kana waraabdanii maal wayi huccuutti miicammoo meeshaa dhiitan meeshaa manaa nyaataas itti bilcheeffatan bishaan kun maddamu maali ni maddaa moo bishaan roobaati eessarraa maddame amma kana laga maali jaaniin Makan sama Ali Abadiri. Laga Abadiri. Ela Abadiri. On Ela Abadiri. Makan Kenya di tikisho tora. Kullani. Kullani. Kasi. Kullani. Maka farida qabda. Maal godhu jirta amma? Bishaan waraabu. Bishaan waraabu jirta? Maal itti goota bishaan waraabdu kan? Manaaf geessita? Isarraa waraabu jirta? Gandi keessanis? Maal jaama maqaan? Ganda buuroo. Gandi buuroo kun dusee jala jira? Dusee jalatti argama? Maal jaama aanaa meettaa? Akkasimi? Aanaa meettaati? Kottu mi'aati naayi. Maqaan keenya? Adinaan eenyu? Adinaan Adamee. Har'a amma bakki nuti amma jirru tun maal jaama? Ganda buroo. Eela Abaadiri maqaan? Eela Abaadiri. Mee asitti bishaan maal fayyadamtan? Bishaan bakka waa'ee nu godhatanii bakka hojjaa barnaa fayyadamanii. Bishaan kana? Numa dhugaatumaaf itti fayyadamtan jechuudha. Leeyni afaaniif bishaan dhuydan bishaan shimbirroo sani madda. Kanammoo wayiitti godhan. Wayiitti godhan. Tistiifaatti godhan nyaatatti godhan sana. Nyaatatti bilcheeffatan huccuutti dhiqan kanuma. Kaligoo mana keessa. Boombaan hin jiru naannoo kana. Shimbirroonis maddaame. Bishaanuma maddaati. Ha boombaadhaan jiru ha mootummaan naqe. Hin jiru. Bakkuma takkaa'u. Qalbikkuu kakaleessan. Malee ha biraa bakka hin jiru. Amma kakak kana bakka masjid. Eessa? Ganda diimaaniin. Ganda diimaa. Ganda diimaanis bishaanuma kana fayyadama bishaanuma akkanaa kana. Akkana irra guddasu. Sanis garuu bishaanuma maddaati. Sun maddaati. Galaanitti. Gandi diimaa fi gandi buuroo kun tokkuma mi? Tokkuma. Amma guroo miroo be galaannis asumaan seena. Galaanni ni seena. Kun ammoo entraan baartuu tuusara akkasitti cimfadhu. Kunuu bishaanuma galaanaati. Bakki Kuni amma galaana irraameessanii jiran. irraameessanii Jiranii. immoo madda. Chira madda baatee. Achi xarafarra. Bishaanasitti warra gaame ni jiru. Amma asirraa Asirraa yaa suuta ji suuta ji. Ol hin guutamu. Guutamu ni yaa. ni yaala. Asiin kan seenu hunoo galaanni. Gogoga. Isaa banaati dakkan. Akkanuma. Irraa hara. Irraa harani. Haranii asii yaadanii xaliidii amma as baatan. Xaliila. Kanaafuu Eenyutu akkana isinii dalage naannoo mootummaadha moo warra gandaati moo? Warra gandaati.
warra gandaati kun qulfitti godhan itti tolchan akka namni seenee laayineef bareeda namni hundi qulfii ni qabaatu moo qulfiin tokko taratiraatti irraa eenyu bana wala abbaayisi abbaa isiiti eenyu abbaan kee maqaan isaa Abrahaim atoo mi harka kee kaasi afaan irraa maqaan keenyu Naahili Ibrahimi Abrahim abbaa keetiitu as eegaa faraqa akka dhugan godha bareedaadha mi bishaan boombaa ni feetanii kan mootummaa sana osoo isin seene mi maal isiniif haa godhamu naayim bishaan boombaadhaa nuuf haa seenu jaame sagalee ol fuudhe hasan dhaggeewwan bishaan boombaa akkasitti fayyadamuu feetan boonoon tolfame achirra akkasimi amma ganaadhaan gaara kana qaqqabatanii akka gaariitti hin cufne hin cufne sirra yaasu jiru. Ijoolleen tun xixiqqoodha umriin isaanii hin geenye bishaan waraabuu jiran sangubbaan kiiloomeetira 3 ol gaara keessa miilaan deemanii kan gandatti ol galanii lafti tun akkuma agartan kana bosona keessa gaara keessa kanatti dhagaalee keessa gaduu gabbu'anii lafa deemuufillee miilaan deemuufillee mijjenne keessa daa'imni kun waan kana bishaan kana waraaba bishaanummaan akka jirtan kun bishaan qulqulluu silaa dhugaatiidhaaf ta'u sanii miti. Bifti isaatis jijjiiramee jira amma dhugaa dubbachuudhaaf bishaan kun bifti isaatis jijjiiramee jira bimbii irra jira dhukkuba buseetiif dangiidhaaf waa hedduuf nama saaxiluu danda'a haalli keessa jiru rakkisaadha. Amma gandi buuroo yookaan gandi diimaa kun dusee araddaa dusee gammachuu dusee jalatti ganda jiru gammachuun dusee gaa aanaalee meettaa keessatti araddaalee gurguddoo jaaman keessaa isii takka aspaaltiirraa yookaan daandii guddaarraa fageenya dhihoo irratti ganda argamu keessatti calanqoo jalatti ganda argamu gaa calanqoo harargee keessatti bakka beekamaadha magaalaalee harargeen ni qabne jedhu. Kanneen akka Haramaayaa, Qullubbii, Awwadaay kanneen itti aanee calanqoo qobboo maqaalee maqaan isaatillee beekamaa maqaa ganda guddaa kana jala jirutti bishaan boombaa jiraachuu dhabuunsaa ani hedduu ajaa'ibsiisu ta'u bishaan kun bishaan jiran keessaa kan irraa wayyaati kun kan irraa wayyaa akka dhugaatti fayyadamaa jiran asuma biraan bishaan qaamatti dhiqannaadhaaf itti fayyadamna jaan bishaan roobaa boolla balaniiti deemnee ilaalla nuti akkata isaa dhimma biraatiif dhufnee waan kana agarree bira dabruu dadhabneetu moo waraabne wanni kun egaa uummanni kun rakkoo hamtuu keessa akka jiru agarraan moo waraabne dhimma biraatiif as dhufneeti bishaan kun kan irra wayyaati bishaan reefu agarreessan booruudha qaaman dhiqachuuf wantoota uffata dhiqachuuf itti fayyadamna jaanii garuu bishaan san kan roobaati bishaan galaanaa iddoo tokkotti walitti qabaniiti yeroo roobni roobee galaana sanirraa fayyadamanii kanumaa'u bishaan san waraabbachuudhaaf gaarri isaan keessa deemaa dhufan miilaan deemuuf rakkisaadha. Hedduu rakkisaadha ammas daa'immanii fayyadamaa kanuma keessa maatiin illee daa'imman akkana osoo lagatti erguu baate. Maaliif qaama dhimma ilaallatu qofaaf osoo hin ta'in haadha abbaanis ijoolleen tun ogguu ilaaltu umriin isaanii umrii itti bishaan waraaban irra hin jiran osoo ijoolleen tanarra gurguddoo waraabanii yookaan immoo ifiif maatiin isaanii fayyadamanii irra gaariidha waan jiru nuti gamanumaan dhaamsa keenya kan dhaamnu taha gaa artist Muraad wajjin kan jirru bishaan qalbii jaalata. Sulula balla khizaro hara kayara dara repila gene de dagara gamachu gudoni yada dogu jiru to mara sulula balla khizaro hara kayara dara repila gene de dagara gamachu gudoni yada dogu jiru to mara